mucaan nama dhukkubsataa baattee adaraa nan qaanessin jettee laga jalasaa jirta. Iyyaa kottu daf iyyaa. Inni kaani bineensa nyaateedha. Inni kaani hin duutee jedha. Inni kaani waan biraa sitti taasaa jira. Ji'aaf torban lamaan irraa fiddaan dhufta. Laani raasoo biyaaja. Buleetti keetta dhukkuba. Nan sobee. Eessaa dhufteet? Ani Hawaash. Ati moo nagaadha? Naguma. Yaa? Naguma. Sin dhukkubu? Na dhukkuba. Obboleettiin kee wannoorra kaa'anii jiran hiikamuu hin dandeessu. Mana qorichaatii baaftee jiraachuu hin dandeessu. Bara ishee guutuu qorichaan jiraachuudha. Har'a garuu nan naqa jedhe Yesuus. Ameen. Dhaqeen irraa si hiika. Ameen. Isa garaa ishee keessa jiru sana sirreesseera jedhe Yesuus. Hoyyaa daa'ima xiqqoo baattee kana deemtu. Hoyyaa daa'ima xiqqoo sitti harkatti sitti damba'u. Hiddan dhuura kooti siinii dhadheera. Sitti damba'u. Seenaa lubbuu koo si waamameera. Sitti damba'u. Hiddan dhuura kooti. Sitti damba'u. Seenaa lubbuu koo si waamameera. Maan finnees? Maan finnees? Mucaan kee dhiigatu funyaan keessaa dhangala'a. Kaanserii mataa qaba. Iji isaa kun lamaan hindii mataa. Funyaan sirrii moo sirrii miti? Afaan isaa keessaa funyaan isaa kee dhangala'a. Har'aa booda hin argitu torban irraa fidda. Ameen. Maal taata? Gooftaa qabdaati. Amma pheenxee taate? Amanteera. Innoo amananii jarri keessan. Ani warra namanii namanne. Attamitti fiddee dhufte ree? Yaa'u dhageenyan ma fidee dhufe. Eeyyotu isinitti himi? Annatti mana akimii keesseera hin beeynu yaaduu iyyaafannaa. Mana akimii keessaa zawuduu bira deemaa jedhee? Innis mana akimii dhufe, innis mana akimii dhufe achi tola karree hin deemne naan ka'e dhufe. Eessa namicha? Jaarreera. Kootu namicho? Ati maal hojii mana qorichaa irratti? Mana qorichaa illee. Eessatti daa'imni kee? Zawuditu. Kan keessa? Sarmaa zawuditu nu bareessan. Eeshee? Dhukkubsannee baay'ee turre waan ta'eef uffata furannee gara as dhufnan jedheeneen. Meerre uffatan kee? Koffiyyaa isaan fidee dhufan immoo. Lachuun keessan zawuditutti wal argitan. Waaqayyoo milikkita sadii isinii laata. Milkii sadan kun kan keessa kan ishees dhukkubii keessan adda adda. Kan mucaa isaanii isa dhumaati. Akimiin hin danda'u. Kan kee immoo birrii baay'ee barbaada malee hin danda'ama. Kanaaf bakka qallaan himattan naqee fayyee gana fa'aa itti teessaati. Mucaan kee fayyee sii ba'eera. Ameen. Fad dhiiga Yesuus Kiristoos. Kan isaanii immoo karaatti isaan gooftaa fudhatantu sana. Karaa isaa ittiin gooftaa fudhatantu sana. Isheen gooftaa fudhattee dhattee itti dirti mucaan torban irraa dhufa. Ee wajjin dhufteet. Ani ollaa wajjiran. Mucaan kee dhalattee nu fayyaan qabdu. Dhugaadha. Har'a garuu si hiikamtee galti. Ameen. Foormulaadhaaf hoyyaattu biftee deemte nama dhossitee. Dhugaadha. Eeyyee. Akka nama fayyaatti caammaatti keessee deemte. Dhugaadha. Eeyyee. Rakkina kee nama dhossuudhaati. Dhugaadha. Eeyyee. Har'a garuu barumsa yoo ta'e innatti guddina yoo ta'e guddatti lammata mucaan kee gachiiftee kottu na kaase amma masiin hin jettu. Ameen. Alleluuyaa. Harkaafu jilbeenfadhati. Aizosh waa huntaatu. Ati waaqayyoodha. Ilaatii hoyyaan itti uwwisee deema malee mucaan koo sirrii miti jette. Ciifteen kaatu fincaa'uu hin dandeessu. Xaxamtuudha. Na wajjin akka jirtu mirkaneessi. Ajaja baaseera. Miilli kun hiikameera. Yeroo miilli mucaa kanaa hiikamee haadha bira dhaqu nama 50 hojiidhaan hiikama. Buusi.
Yes. Ililekee kana keessaa lama kanarra akka ijaatti kee abai በኢየሱስ ክርስቶስ አክሚ ማንገስን Ingeessaas maa fidadhee taffide. erga dhalate attam ammam Ji'a lama guutaa jira. akka ija kee abai Ee. silaa waaqayyo kana tuume kun immoo itti bai Ee. si rakkisu Baay'ee na rakkisa. abbaan isaa eessara Asuma jira. amma iiti kun hin diddiimata an harkan irra kaa'a Ameen. isa booda ofuma isaatiin mala Ameen. ati dinqiidha waan babbanamee jiru kana dhiitetteessee malaaseera Yesuus Kiristoos keessaa dhangalaasi. Yes. Waan dhaga'i kana keessa raammoo jira. Kana keessa raammoo jira. Nama dhiitee jira ergaa fidee dhufee dhangala'ee asuma. Kanas amma dhangala'aa raammoo adii keessaa ba'a. Ameen. Ol baasii of makeetiin dhiibi raammoo kee abaasi. Hin ba'a amma raammoon. Jira Yesuus jedhaa iyyaati. Keessa kee madaa'e. Ittiin fudhinnan sodaadha. Maaliif midhaan nyaattare? Maaliif midhaan wajjin dhufte? Kottu obboleessi gurbaa kanaa. Sin dhiigu dhiiga. Yesuus Kiristoos. Maal tafaan saba deessiya? Hojii deeme maashinii xaafii dhooftu kana qaba. Achumatti na dhukkube dheenaa bilbile. Akkamii geeffatte? Geessinee dhufne yaa'u jalqaba san fidan jedhee yaadee ture. Inni immoo mana yaalaas yaalamuu qabne. Achitti yaalamee ture. Furmaatan arganne. Si dhiigamini? Na dhiigee Yeroo midhaan nyaattu? afaan dandee addaan hin qabadhu na oon afaan addaan qabadhu na dhukkubaatti dhiqee jala afaan godhadha. Na ilaali dhiiku amma ilaali. Gaafa afaan isaa fayyu dubbii afaan kee nama biratti milkaa'a. Mucaan kun wannoo ofitti baasee galaa. Ameen. Si malee takkaa lafa kanarra faawushiin jira. Qorichi sirriin takkaa hin jiru. Addunyaa walii galtee sirra bichaa dhumte. Inkaa yeroo afaan nama kanaa hiikamu afaan namoota kanaa hafayyu. Si dhukkubaa yeroo hin qabu of eeggadhu. Yes. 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 Lamaa sadi. Ilaali. Yesuus gooftaa jedhe guddisi. Yesuus gooftaadha. Bana afaan kee. Erganni jedhe maafii dabarru hangooftaan jedhe tasan shakkamu. Erganni jedhe maafii dabarru hangooftaan jedhe tasan shakkamu. Erganni jedhe maafii dabarru kan Yesuus jedhe gurbaa haraqee kee farsoo kee quuree kee quuraa kee inni abdaka. Nan dhaabee. Akka naxa. Duuryummaa kee dhaabi. Soba kee dhaabi. Nisaa gibaa. Barattuudha. Abbaan kee baatti keessaru. Artiga mojooti abbaan kiyya baale. Amee wajjin jirtare. Barsiiftuutti yana fide. Kaanserii si keessa jira. Fayyuu hin dandeessu. Bobaa kee keessaa kaasee hamma harma keetii kun dhumaadha. Sirri moo sirri miti?
Sirriidha. Ani immoo madaa keessa harma keettiin hodhaa Yesuus. Abiyyee ati babbaan bira jiran ila barsiiftuutu fide. Intali kun kaanseeriidhaan yoo dhukkubsattee duute gaa'illi isheen du'e sanyiin isheen du'e eenyummaan isheen du'e hin ajoofti malaakkiyaa dhangala'aa jira. Anamma harmichaan harkaan qaba. Paatoorra jana madiyaas. Harka koo duukaa harmicha fayyisi. Yes. Goiga. Utuun argin harka walitti rukutin akka nodhame argi. Ol baas. Irraa ol fuudh. 2 3 ol fuudh. Ol fuudh sodaa. Ay. Utuu takimii galtuun argu. Addana kee irratti dhukkuba arga. Naan sobee. Kana keessi baqassu isa booda waan biraa keessaa baasu isa booda fincaan qabachuu dhabdaa bara kee guutuu aja'aa duuta har'a Yesuus baqasseessi keessaa fuudheera. Karaa saragaraa geessu akka hin taa'utti kun dhiigi kan si yaa'u si eegaan jira. Kottu. Karaa sagaraa teessu gasi ba'u. Sin dhiigu. Gatta'u galgala raftee bultee. Galgala rafee hin bulle. Maal si godhu? Bakka na dhukkuba. Na dhukkuba akkanumatti hirriba na dhowweetu na dhukkuba. Gachiibsi. Natsaa. Jira Waaqoo jedhaa yaati. Hin dhaga'amu. Hin dhaga'amu. Ulfa garaa keessaa qabdaa garuu mucaan kee miidhamaadha. Utuu dhuftee siin kadhadha. Inni akkamiin jedhani? Mucaan kee kan onneen isaa argamuu dadhabe mataa isaa takka itti onnee isaa irra jira. Mataa isaa takka itti jira. Raajii kaasanii barbaadaman. Fayyaadha garuu hin argamu. Akka dhalate akkasitti gaccabee dhalate. Harkaan danda'een ciisuu akkatti isatti maniiru. Garuu fayyaa deessi mucaa isin gobaataa mataan akkas jedhu deessi. Isin immoo ragaadhaaf jirtu. Mucaa fayyaa kan waa tokko hin qabne deessi ammatti dhufti. Jira Waaqayyo jedhaa yaati. Duddi kee diskii kan qabu disk. Akimiin diskii siin jette. Eessaa dhuftee? Ani adaamuma kanan jiraadha. Hojiin kee maali? Hojjetaa baankiiti. Lafee kee muranii gidduudhaa kaasuu bara idimeen keessi dabalamu si rakkisa. Amma garuu tun nam tokko maqaasii tokko sitti hin buusin. Harki tokko harkaan siin qabin. Dhattee dhuftaa. Ameen. Ciao. Ati immoo ofirra gadi quphanuu hin dandeessu. Sirriidha? Sirriidha. Batala yeroo bobbaa baatu fincaan faa kana deemtu hin rakkatta. Waan ol ka'a barbaaddatta. Nan sobee? Yoo iddoo ishiin beetiin hin jirre jiraatte immoo ija namaa barbaaddatta. Namni na argaa laa jettee barbaaddatta. Guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko gammaddee jiraatte hin beektu. Nan sobee? Diskii keetu garaa gara ba'ee jira. Har'a garuu walitti dhufu. Asitti akka nama ishiin beetiin ba'utti daqiiqa 2 hin quphantaa. Amma siin kadhadha. Kottu gaa. Ofirra quphani. Turi. Quphani jedhe kan hin jenne ispoortiidhaan natsa. Mucaa qabdaa daa'im meeqa deesse? Laban qaba. Bakka ta'e. Dhimma koo hormaa naa sobsiisu waa'ee naan baasu ittumaa cabsee naa busheessa kanaafuun dubbadhu. Dhimma koo fira naa sobsiisu waa'ee naan baasu ittumaa cabsee naa busheessa kanaafuun dubbadhu. Dhimma koo si wajjin godhadha Yesuus fayyisaa waa'ee koo si nan mariisisa.